Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya biyya alaaf biyya kee teessanii kan nu hordoftan nagaan keenya bakka jirtan maratti isin akka qabu isiniin jecha sa'aatti oduuf odeeffannoo yeroo kanaaf qindeeffannee isiniif dhiyeessinu irra geenye jirra. Oduuf odeeffannoo yeroo kana qindeessuun isinitti himuun isin waliin kan turru an Taganyee Daaqaa akkasumas Girmaa Guddisaa gama ogummaa kaameraatiin immoo seenaa lammii nu faana jira hanga xumuraatti nu faana tura. Hayyee Girma mee oduuf odeeffannoo keenya irraa eegallu. Ayyee gaagalatomii oduuf odeeffannoon keenya akkuma barametti akkuma baramu oduuf odeeffannoon keenya jalqaba biyya keessaati kennu taatee biyya keessaatiin kan eegalu itti aansee immoo gara Afrikaa keessatti akkasuma biyyoota Afrikaa keessatti maaltu raawwatame maaltu jira oduuf odeeffannoo Afrikaa keessatti maaltu kan jiru kan jedhu daawwattoota keenyaan biraan ga'uun keenya isin yaadatamaa itti aansuudhaanis immoo akka walumaa galatti akka addunyaatti immoo taateen ijoon yookiin immoo miidiyaaleen gurguddoon addunyaa kanaa oduu ijoo gochuudhaan kan isaan gabaasaa jiran maal kan jedhudha itti aansee gara biyya keenyaatti yeroo dhufnu immoo yeroo ammaa kana keessatti immoo waggaa tokko ol kan lakkoofseetti kan jiru waraana biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiruun waraana biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiru kanaanis egaa humna mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF gidduutti raawwatamaa kan jiru dhagaa waraanni gaggeeffamaa jiru kanaanis egaa humnoonni Tigraay yookiin immoo humnoonni mootummaan federaalaa shoror keessaa jedhee kan waamu TPLF Walloo akkasumas Gondar akkasumas Shawaa Kaabaa keessatti kutaa magaalaa garaagaraa akkasumas aanota godinaalee garaagaraa to'achuun isaas egaa yeroo garaagaraatti himamaatii kan nuti jiru haa ta'uti malee egaa muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed raayyaa ittisa biyyaa hoogganuudhaan dirree waraanaatti erga duulanii booda bakka duraan TPLF qabatee jiru Affaar keessa akkasumas immoo Walloo Shawaa Kaabaa keessatti kan to'atee jiru kana keessaa gallakkisuun waraanni raayyaa ittisa biyyaa yookiin mootummaan federaalaa to'atee akka jiru maddeen oduu biyya keessatti illee maddeen oduu biyya alaa keessa jiranis egaa kan isaan gabaasaa jiran kanaanis egaa akkuma tikaaste guyyaa kaleessaa muummee ministeeraa torbee lama guutaniiru ofiisaaniif dirree waraanaa deemanii hoogganuudhaaf gara sanatti ergaa imalaniiti. Ergasii miidiyaaleen biyya keessaa oduu cabsaa jiranii kan dhiyeessan akkasumallee miidiyaaleen biyya alaallee kan isaan gabaasaa jiranii guyyaa kaleessaa keessattuu galgala jechuudha. Dasee fi Kombolchii to'annoo mootummaa jala galuu isaati kan isaan kaasanii keessattuu Dasee fi magaalli Dasee fi Kombolchaa bakkeewwan industiriiwwan adda addaatti argaman kun humnoota kaabaa kanaan qabamee kan ture ta'uu isaati. Egaa guyyaa kaleessaa bakkeewwan kun to'annoo mootummaa jalatti deebi'anii mootummaan humni raayyaan ittisa biyyaa bakkeewwan kana to'atee naannoon sun guutummaa guutuutti humna adda bilisa baasaa uummata Tigraay irraa bilisa bahee mootummaa federaalaa jala galee jiraachuu isaati jechuudha kan isaan himaa jiran. Iyyaa kanaanis egaa akkuma jettee magaalaa Kombolchaa Dasee Baatii Garbaa Qarsaa fi Shawaa Roobiit akkasumas Dabra Siinaa dabalatee humnoonni TPLF egaa akka raayyaa ittisa biyyaatiin egaa lafa yookiin immoo lafatti qabatanii to'atanii jiran keessa gadhiisanii akka bahanii fi yeroo ammaa kana keessatti illee egaa magaalota akka Kombolchaa Dasee Baatii faas egaa raayyaan ittisa biyyaatti seenuudhaan uummanni egaa gara jireenya isaa duraanitti deebi'anii akka jiran kan himamaa jiru kanaanis egaa waraana gaggeeffaman egaa magaalota kanneen keessatti egaa badii guddaatu kan raawwatamee jiru egaa qabeenyi garaagaraatti egaa saamameeti jira egaa bakka waraanni gaggeeffamaa jiru keessatti fakkeenyaaf qaamoleen lamaan yeroo waraana isaan gaggeessan kan keessatti egaa hattuun egaa yookiin immoo kana keessaa yookiin akka carraa fayyadamuudhaan hawaasa yookiin immoo qabeenya hawaasaa akkasumas immoo qabeenya mootummaas egaa kan saamanis egaa baay'eedha kanaanis egaa wantoonni yookiin bu'uuraaleen misoomaa uummataaf tajaajila guddaa kennu fakkeenyaaf kan manneen barnootaa akkasumas immoo tajaajila fayyaa kan kennan hospitaala mana yaalaa akkasumas immoo ekstenshinii fayyaa humni ibsaa magaalota kanneen keessa jiran egaa addaan cireeti kan jiru kanaanis egaa raayyaan ittisa biyyaa egaa magaalota kana erga qabate booda akkasumas mootummaan federaalaa biyyattii egaa tajaajila hawaasaa kennu tajaajila misoomaa naannoo keessatti addaan citee jiru fakkeenyaaf humni ibsaa egaa magaalota kana keessa osoo gara sanatti hin darbin dura wantoota lamadha kan jirani keessattuu bakkeewwan magaalaa Laallibalaa dabalatee bakkeewwan mootummaan to'atan sanaa wal qabatee dubbi himaan muummee dura ta'an paartii warra Abuut Dabratsiyoon Gabra Mikaa'ellee ibsa kaleessa miidiyaaleedhaaf akka laatanidha kan gabaafamaa jiru as keessatti maa'inni naannoo Affaariif Amaaraa keessaa humna isaanii baasanii akka jiran isaanillee mirkaneessanii kan jirudha. Gama biraatiin dubbi himaa warra kaabaa kana kan ta'e Geetaachoo Raddaallee dhimmoota kana lola hamaa gaggeessaa akka turanii fi naannoo sana gadhiisanii ba'aa akka jiranidha kan isaan ibsa laatan jechuudha. Wantoonni kun egaa haala amma naannoo sanatti adeemaa jiru bakkeewwan waraanni itti gaggeeffamaa jiru sana keessaa kanneen kaabaa gara isaaniitti akka isaan
deebi'an durataan warra abuut kunis ibsa laate kanaan hubachiiseeti Geetaachoo Raddaallee dhimmoota kana miidiyaalee biyya alaa Rooyitersiif akka hin laatedha BBC'n wabeeffatee kan inni gabaaseeru garuu erga guyyaa edaa mootummaan bakkeewwan kana qabanne irra gama TPLF wantooti laataman kan hin jirre ta'uusaadha akkuma ati kaaste gaa jalqabarra tuquudhaaf yaalteetta bakkeewwan isaan qabatan kana keessatti qabeenyawwan hedduun akka biyyaatti dhabamuu malee iddoo isaanitti barbadaan hedduudha kan jiranii kanaanis wal qabatee guyyoota ittaanan kana keessatti suphaan keessattuu gama humna elektirikaa Itoophiyaatiin bakkeewwan isaan barbadeessanii keessaa ba'an kana keessatti hojii suphaa hojjechuudhaa fi qophii ta'uu isaaniillee guyyaa har'aa kana fuula Tiwiitara isaa irratti barreessee kan jiru ta'uu isaa jechuudha magaalaawwan kanneen akka Shawaa Roobiitii Sanbatee Haxaayefaa bakkeewwan kana keessa bakkeewwan mootummaan raayyaan ittisaa biyyoolessaa keessaa baasaa deeme kana keessatti hojii kana hojjechuudhaa fi jalqabbiirra kan jiran ta'uu isaaniillee ibsa baasan kanaan hubachiisaniiru jechuudha. Egaa akkuma anillee duratti kaaseetiin jira bakkeewwan kana keessatti egaa kan raayyaan isa biyya keenya mootummaa federaalaa qabatee to'annoo jalatti galche kana keessatti egaa humni ibsaa addaan egaa akka citee jirudha kan himamaa ture egaa kunis egaa gara hojii idileetti akka deebi'u humni ibsaas egaa naannolee keessa magaalota isaan keessatti akka deebi'e uummanni faayidaa irraa akka argatanii fi egaa tajaajila immoo jireenya gara isa duraanitti akka deebi'an egaa hojiin garaagaraa hojjetamaa jira jechuudha kan himamaa jira jechuudha. Eeyyeen egaa akkuma jalqabarratti kaastee taateewwan kun akka biyyaattis akka Itoophiyaattis bakkeewwan humnoonni kaabaa qabatan kun kanneen irratti qisaasama hama qabeenya irrattu keessattuu kan isaan geessaa deemanii kanaan egaa mootummaan bakkeewwan ofiisaaf to'ataa deeme kana taateewwan isaan ta'an kana miidiyaalee Bamiifwan baatiiwwan jahan dhufan kana keessatti deeggarsa namooma gahaa ta'e qaqqabsiisuudhaa fi maallaqni gahaan akka isa barbaachisu gaafateeti kan inni jiru. Hanqinni maallaqaa kun deeggarsi dhaabbatichi lammiilee Itoophiyaa miliyoonaan lakkaa'amanii fi baqattoota akkasumas kanneen nyaanni madaalawaa taasifamuu fi qaba jedhee kana tilmaamee giddu galeessa godhatee gaafatee jira. Itoophiyaatti lammiileen Itoophiyaa miliyoonaan lakkaa'aman sababii waraanaa fi gogiinsa balaa uumamaatiin miidhamanii jiranii fi naannoo Doolaan Ameerikaa amma kana kan isa barbaachisu akka ta'edha kan inni kaase. Dhaabbanni kun maallaqa namoota miliyoona 12 fi baatiiwwan jahan dhufan kana keessatti deeggarsa qaqqabsiisuudhaaf barbaachisu keessa doolaarri miliyoona 579 birrii guddaadha naannoo lammiilee miliyoona 12 ta'an kanaafi balaa uumamaa fi namtolchee naannoo kaabaatti mateekiyattuu akka Booranaa keessallee gogiinsa jiru kanaafi naannoo doolaara miliyoona 579 akka isa barbaachisu kun kan hin jirre yoo ta'e balaan qabiinsa mirga namummaa naannoo sana keessatti beelaan mudachuu malu haalaan hammaataa ta'uu isaati kan inni kaase. Kunis doolaara miliyoona 316 dhiyeessee atattamaan nyaata madaalawaa baatiiwwan dhufan jahan kana keessatti jarreen kana kan hin qaqqabsiifne yoo ta'e rakkoon ga'uu malu hamaa ta'uu isaadha kan ibsee jiru jechuudha. Egaa walumaa galatti akkuma xiyyeetti waraana naannoo kaabaa keessatti gaggeeffamaa jiru kan hojii jalqabate qorannoon akka taasifametti egaa lammiileen miliyoona 12 ol kan ta'an egaa beelaaf saaxilamanii akka jiranidha kan agarsiisu. Egaa kanas egaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii akkasumas immoo egaa dhaabbileen garaagaraa gargaarsa taasisuudhaaf yeroo garaagaraatti illee gargaarsa taasisuu isaanis egaa ni dhaga'ama. Haa ta'u malee egaa deeggarsi isaaniif taasifamaa jiru yookiin immoo lammiileen qe'ee isaanirraa buqqa'anii bakka garaagaraatti faca'anii kan jiraniif akkasumas immoo lafa duwwaa irratti soomana soomana ijaarratiin kan isaan qorra keessa yookiin immoo ho'a aduu keessaatiin kan isaan guumaati kan isaan jiranii. Kanaaf immoo akka biyya keessatti illee waldaaleen garaagaraa akka biyya keessatti namoota dhuunfaarraa kaasee abbootiin qabeenyaallee walumaa galatti egaa hamma danda'an deeggarsa namummaa isaaniif namoota qe'ee isaanirraa buqqa'aniif deeggarsa taasisaati kan isaan jiranii. Kana qofa osoo hin ta'in egaa dhaabbileen gurguddoon akka addunyaatti baay'een isaanis egaa deeggarsa namoota qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'aniif deeggarsa taasisaniiti kan isaan jiranii. Haa ta'u malee egaa ammas deeggarsi namoota kanaaf taasifamaa jiru
namoota rakkatanii qeessaa irra buqqaanii guyyaa saafaa keessatti lubbuun namaa darbaa jiru. Kanaaf illee deeggarsa quubsaa taasisaa akka hin jirredha. Namoonni hanga ammaatti sababa nyaata yookiin immoo hanqina ittiin soorata argachuu dhabuu isaaniitiin lubbuun isaaniitis egaa darbaa akka jirudha. Egaa odeeffannoon garaagaraa kan mul'isu jechuudha. Kanaas dhaabbileen gurguddoon baay'een isaanis hanga ammas deeggarsa lammiilee kaabaa sababa waraanaatiin qeessaa irra buqqaaniif deeggarsa taasisu yookiin immoo guutumaan guututti akkuma kaaftee miliyoona 12 ol kan ta'an. Kanaaf deeggarsa midhaan nyaataa qofa yookiin immoo isaaniif taasisuudhaaf egaa maallaqa hedduu akka isaan barbaachisudha kan isaan addeessan jechuudha. Kunis egaa kan agarsiisu ammas waraanni kun hin dhaabbanne, waraanni kun ittuma jira. Namoonni ammas qeessaa irraa buqqaati jiranii, namoonni qeessaa irraa buqqa'uu hin dhaabbanne, namoonni immoo yeroo qeessaa irraa buqqan qabeenya isaanii gadhiisaniit kan isaan deemanii lubbuu isaanii fi daa'imman isaanii qabataniit kan isaan deemanii. Egaa naannoo Affaar keessatti egaa ji'a muraasa keessatti namoonni qeessaa irraa buqqaanii dubartoonni 100 caalan egaa bakka tokko keessatti kan isaan daa'ima al tokkotti kan isaan daan jechuudha. Haalli kun immoo isaan baay'ee rakkee kun jireenya isaanii keessatti rakkisaatee jira. Deeggarsa isaaniif taasifamaa akka hin jirre yookiin immoo deeggarsi baay'inaan immoo deeggarsi yaala fayyaa yeroo ammaa kana isaaniif baay'ee barbaachisaadha. Kana qofa osoo hin ta'in lammiileen Tigraay keessa jiran baay'een isaaniis yeroo ammaa kana keessatti deeggarsa akkas namoonni baay'een beelaan du'aa akka jiranidha. Walumaa galatti waraanni kaabaa keessatti gaggeeffamaa jiru kun qisaasama guddaadha kan inni geessaa jiru. Qisaasama meeshaalee garaagaraa yookiin immoo meeshaalee misoomaa bu'uuraatiif hawaasaaf kennan manneen barnoota, hospitaala, daandii akkasumas immoo humna ibsaa dabalatee irra darbee immoo amma namni waan nyaatu dhabee gara du'aatti akka adeemaa jiru kan mul'isu jechuudha. Kanaaf waraanni kun yoom akka dhaabbatuu fi garamitti akka adeemu lammiileen naannoo sana keessatti beelaaf yookiin immoo rakkoo garaagaraatti saaxilamaa jiran kun furmaanni isaanii maal kan jedhu immoo egaa walumaan kan laalu ta'a jechuudha. Akkuma ati kaaste amma haalli qabiinsi namoomaa keessa jiru keessattuu amma naannoo kaabaaf naannoo booranaa keessatti rakkoo hongeetii fi balaa uumaa sanaan jiraatu naannoo kaabaa keessa naannoo Affaariif Amaaraa sababii wal dhabdee kanaan namoonni qeef qabeenya isaanii irraa buqqa'anii jarreen kun egaa amma akka BBC'n ganama kana baase naannoo namoota miliyoona 12 jarreen kun naannoowwan kana arfan keessatti qofadha naannoo kaabaa irraa kan buqqa'an naannoo Amaaraa Affaarii fi naannoo Oromiyaa bakkeewwan gogiinsi qaqqabe duwwaa irratti intiniin kun kan xiyyeeffatu gabaa deema waan jedhu dhimmi kun dhimma yaaddeessaadha. Asumaan illee akkuma ati kaaste sektira mootummaa keessaa ittisa wabii nyaataa yeroo kan waajjirri jedhamu biiroon jedhamu waan jiruuf sadarkaa naannootti sadarkaa federaalaatti dhimmoonni kallattiidhaan isaan ilaalla. Tokko mootummaan nageenya naannoowwan biroo tasgabbeessuuf gara sanatti dirree waraanaatti qaamii humni isaa danda'u malee jiru jarreen sababa rakkoo kanaan qeessaan irraa buqqaanii jiran kanaaf illee bakka jirutti hawaasi waliin dirmachuun akka jirutti ta'ee mootummaan dhimmoota kana irratti illee hojjechuu akka qabu akka fakkeenyaatti muuxannoo kan hawaasa keenyaaf ta'uu malu. Fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee keessa bakkeewwan adda addaa akka fakkeenyaatti yoo ilaalte sanbatawwan darbe kana lammiiwwan qeessaan irraa buqqaaniif jedhanii iddoo adda addaa dunkaana dhaabanii qaamoleen hawaasaa adda addaa makaroo balaaf saaxilaman kana irratti argamanii wal deeggaruu wal bira dhaabachuun cimee itti fufuu akka qabudha kan nuti asumaan kaasnu. Akkuma fakkeenyaatti illee amma mootummaan Faransaay lammiilee kutaa kaaba Itoophiyaatti waraanaan miidhamaniif kan jedhu naannoo yuuroo 500,000 deeggarsa taasisee kan jiru ta'uu isaati. Innis lammiilee buqqaatota 130,000 qeef qabeenya isaan irraa buqqaanii jiran inni adda baaseeti kan kennaa jiru deeggarsa kana naannoo kaabaa keessaa naannoo nama 130,000 ta'an kanaaf deeggarsa taasifamuu qaba kan jedhu naannoo yuuroo 500,000 kan ta'u deeggarsa taasisee akka jirudha. Keessaas alaas egaa hawaasni dhala namaa yoomillee gaafa rakkoo wal bira dhaabatee wal deeggaruun waan barbaachisuu fi wantooti kun cimee itti fufuu qabaa waan jedhu sanaas waan kaasna jechuudha. Hayyee tageenyimee oduu odeeffannoo gara Afrikaatti yeroo ceenu gara Suudaanitti kan deemnu jechuudha. Suudaan egaa ammas hokkara cimaa keessa kan isheen jirtu egaa lammiileen Suudaan hanga ammaatti egaa mormii kaasaatti kan isaan jiran jechuudha.
Sababni isaa immoo egaa muummee ministeera Abdallaa Hamdok dhiyeenya kana manidhaa keessatti hidhamuu isaaniis egaa kan yaadatamudha. Haa ta'utu malee egaa dhiibbaa mootummoonni gamtoomanii akkasumas immoo gamtaan Awurooppaa dhiibbaa isaan taasisaniin manidhaa keessaa baafamaniiti kan isaan jiranii. Egaa hoogganaan waraanaa Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaanis egaa Abdallaa Hamdok gara hojii idilee isaaniitti akka deebi'an kan isaan murteessanis egaa kanuma hordofee wanti Sudaan keessatti ta'ames ergas egaa mootummaan yookiin immoo Sudaan yookiin immoo muummee ministeera Abdallaa Hamdok mana maree ministeerota Sudaan egaa erga diiganii booda egaa Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan wajjin walii galuudhaan biyyattii keessatti egaa labsiin yeroo hatattamaa akka labsamu kan isaan murteessanii. Kanaanis Sudaan guutumaan guututti labsii yeroo hatattamaati kan labsameetu kan jiru. Kanaanis egaa kunis ammas biyyattii keessatti egaa mormii haaraati kan inni qabatee jiru jechuudha. Fakkeenyaaf kan yaadatu kanaan duratti yeroo lammiileen Sudaan yeroo isaan mormii taasisan jiran keessatti Abdallaa Hamdok mana hidhaa keessatti yeroo hidhamu san keessatti Abdallaa Hamdok mana hidhaa keessaa ba'uu qaba, gara hojii idilee isaaniitti deebi'uu kan qaba. Akkasumas immoo biyyattiin humna waraanaatiin hoogganamuu hin qabdu. Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan aangoo gadhiisanii Abdallaa Hamdok gara aangoo isaaniitti deebi'uu kan qaba kan jedhu yeroo isaaniitti kan isaan mormii kaasan jechuudha. Amma Abdallaa Hamdok fi Abdul Fattah al-Burhaan waliin dhufuudhaan mootummaa yookiin immoo waliigaltee isaaniitiin mana maree ministeerotaa erga diiganii booda biyyattiin egaa komaandi poostaan akka ishiin hoogganamtu taasisaa yeroo ammaa kana jechuudha. Ergasii immoo ammas immoo lammiileen Sudaan mormii haaraati kan isaan kaasan jechuudha. Kanaanis egaa lammiileen walteensi hin jiru, waliigalteen hin jiru, akkasumas immoo waliigalteen isaan taasisan kun fudhatama hin qabu kan jedhu magaalaa Kaartuum akkasumas immoo Sudaan magaalaa garaagaraa keessatti kan isaan hiriira dhageessaati kan isaan jiranii. Kanaanis immoo mootummaan siviilii biyyattii keessatti dhaabbachuu qabaadha. Guutumaan guutuutti mootummaan waraanaa diigame akkasumas immoo mootummaan siviilii biyyattii keessatti dhaabbatee biyyattiin karaa nagaatiin akka hoogganamtu kan jedhu kan isaan kaasaa akka jiranidha. Kana qofa miti egaa lammiileen hanga ammaatti egaa dhaabbileen siyaasaa achi keessatti mootummaa yookiin immoo dhaabbileen siyaasaa siviilii kan ta'an Sudaan keessatti sochii garaagaraa kan taasisan akkasumas immoo lammiilee Sudaan biratti dhageettii guddaa kan qaban akkasumas hooggantoonni biyyattii baay'een isaanis uguramanii manidhaa keessatti kan isaan jiranii. Kanaanis isaan akkuma asirratti kaastee amma dhimmootii kun dhimmoota lamadha wantoota achi keessa jiranii. Muummee ministeera biyyattii Abdallaa Hamdok yeroo sana hoogganaa jeneraala waraanaa biyyattiitiin mana dhuunfaa isaaniitti hidhamanii achiitii ergaa dhiibbaan irra taasifame booddee ergaa ba'anii booddee gara hojii isaaniitti dhiibbaa keessaaf ala taasifameen gara hojii isaaniitti akka deebi'an ta'ee jira. Garuu Abdallaa Hamdokii fi jeneraalli kun walitti dhufanii amma immoo mootummaa ce'umsaa sana biyya sana keessatti yeroo hundeessanii ammas wantoota lamadha kan jiranii. Yeroo duraa siivilii fi humna waraanaaf humnoota siiviliidhaan gidduuttidha konfliktii walitti bu'iinsi sun kan uumame. Amma immoo jarreen kun lama walitti dhufanii maal akka hundeessuu barbaadan ammallee gareen lama akka jiru jarreen humnooti muummee ministeera biyyattii fi humni waraanaa biyyattii ergii walitti dhufanii egeree biyya sanaa gara tokkotti deebifna waan jedhu komaandi poostii guutuu biyyaatti ergii labsanii jedhanii amma ammaa inni hawaasni kaleessa garee lamaaniin deeggaraa ture gara tokkotti dhufee amma immoo garee lamaan isaanii mootummaa lamaaniin bulluudha lamaan isaanii bullu waan jedhu mormii kaasaa jira. Kanaanis Sudaan yeroo ammaa kana gaa muddamaa
banan kana keessatti poolisoonni Myanmar yeroo sana keessatti milishoota Rohingya irratti kan isaan dhukaasa bananii kanaanis immoo fincila guddaatu Myanmar keessatti kan uumame. Egaa fincila kanaanis immoo poolisoonni Myanmar yeroo sana keessatti milishoota Rohingya irratti yeroo isaan haleellaa raawwatan egaa lammiileen baay'een kan isaan ajjeefaman jechuudha. Walumaa galatti yeroo sana keessatti bara 2017 sana keessatti lammiileen Rohingya yookiin immoo hawaasa musliima Rohingya keessaa egaa 10,000 kan ta'an kan isaan ajjeefaman walumaa galatti jechuudha. Kanaanis yeroo sana keessatti yookiin immoo Facebookiin gaheen yeroo sana keessatti taphachaa ture yookiin immoo haasawaa jijjibbisiisaa kan ta'an namoonni garaagaraa yeroo isaan moobaayilii akkasumas motora garaagaraatti yeroo isaan maxxansaa jiran tarkaanfii fudhachuu hin dandeenye namoonni garaagaraa uummata Rohingya irratti jibbiinsa qaban yeroo isaan maxxansan yookiin immoo barreeffamoota garaagaraa yeroo isaan toora miidiyaa hawaasaa garaagaraatti yeroo isaan maxxansaa jiran san keessatti haalli fincila naannoo san keessa jiru daran cimsaa kan dhufe. Kanaanis immoo namoonni 10,000 ol yookiin immoo Rohingya keessaa lammiileen 10,000 kan ta'an kan ajjeefamanii kan isaan jiran. Kanaaf lammiileen Rohingya Ameerikaa akkasumas immoo kutaalee addunyaa garaagaraa keessa kan jiran Facebook irratti egaa himannaa haaraa kan isaan bananii jiran. Himannaa kanaanis egaa doolaara Ameerikaa biiliyoona 150 akka beenyaa kaffaluuf egaa kan isaan gaafatan yookiin immoo kan himannaa irratti banan jechuudha. Kana qofa akkuma ati kaaste amma namoonni kunneen yeroo sana naannoo namniiwwan 10,000 rakkoo sanaan lubbuu isaanii adabanii naannoon 700 kan ta'an immoo gara Banglaadeshitti akka isaan buqqa'anii jiranidha. Odeeffannoon kun kan inni kaasu as keessatti gaamma naannoo doolaara 150,000 kaasaan dhaabbanni Facebook akka kaffaluuf gaafatanii jiru. Egaa dhimmoonni kun amma garuma haala qabatama hawaasa keenyaa bira ofidde hawaasa keenya guyyaa guyyaadhaan amma yoo ilaalte itti fayyadamni miidiyaa hawaasaa keenya maal fakkaata? Wantooti nuun achirratti barreessinu wantooti nuun jaallannee wayi laayik goonee wayi qooddannee isa sheer jennu kana wantoota kanaan fayyadamnu hagam hawaasa biratti miidhaa ammamii geessisu wanti jedhu kun hawaasa keenya biratti illee amma yeroo tokko namoonni wantoota sabaaf sablammii walitti buusan keessattuu tibba kana kan miidiyaa hawaasaa naanna'aa jiru tokko wantoota jira akka dhimmoota gama amantaa musliimaatiin waan wal qabatu miidiyaa hawaasaa wal harkaa fuudhanii yommuu haasonni kun qoqqoodaman hin argita. Kanaaf warri Myanmaris dhimmoota kanaaf yeroo sana dhaabbanni feesbuukii rakkoo ammaataa akka nu keessatti gaggeeffamu akka saba qe'eef qabeenya keenya irraa akka buqqaanu akkasumallee lubbuu namoota 10,000 darbuu isaaniif sababa kan ta'u keessaa tokko waan ta'eef waan jedhu dhaabbata Facebook irratti himata banee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Egaa Facebookiin bara 2018 keessatti illee egaa badii achi keessatti uumame kanaaf egaa itti gaafatamummaa guddaa akka yookiin immoo badii isaa kana akka amanee akka jirudha kan himameeti jiru. Egaa Facebookiin egaa haleellaa yookiin immoo namoonni 10,000 ol ajjeefamuu isaaniitiif egaa sababa guddaadha kan ta'e jiru. Yeroo sana keessatti namoota barreeffama garaagaraa barreeffama tarkaanfii fudhachuu dhabuun isaa akka dadhabinnaatti kan fudhatamee jiru. Walumaa galatti egaa himannaa isaan yookiin immoo beenyaan doolaara Ameerikaa biiliyoona 150 akka kaffalamuuf egaa himannaan isaan dhiyeessan kanaaf immoo hangammatti egaa dhaabbanni Facebook dhiyeenya kana keessatti gara meettaatti jijjiire kun hangammatti deebiin ni laatee jiru jechuudha. Egaa dhimmooti kun garamtaa waan jedhu ammallee isa kanallee akkuma odeeffannoon birootti dhiyeenyaan hordofnee daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a. Sababiin isaa dhaabbanni kun maqaa Facebook kan jedhu duraa sanallee jijjiiratee jira. Dhimmoota kanaaf itti gaafatamummaan fudhatamoo inni isa wanti jedhu gaa ammallee wanti adda baafamee jiru garuu warra Myanmar dhimmoota kanaaf kaasaa lammiiwwan lubbuu isaanii dhabaniif qe'ee isaanii irraa buqqa'aniif gaafatee jira. Deebii argatu moo innis waan jedhutti dhiyeenyaan hordofnee nullee odeeffannoo keenya kanneen biroo keessatti daawwattoota keenya kan qaqqabsiifnu ta'a jechuudha. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo isaatii kanaaf qabanne asumatti goolumneetti jirra. Qophiileen FIB itti fufuu waan faana turtaniif horaa bulaa.